Action. Yaa action, yaa action. Yaa Fattaa, yaa Razzaaq, yaa Fattaa, yaa Razzaaq, yaa Rabbi takkallee taatu fiti amma. Haa, akkami? Hai, akkam nagaami? Yaa, Fayyaa. fayyaadha. Alhamdulillah. Fayyaa. Numa jirtan? Hai, kopheen tunoo meeqa san? Kophee tana har'aan tana. Ah. Yaa Rabbi ati. Way garaa beelaan fixxee akkuma taana. Uff. Ay, awwaaza'aan laaqanaallee dabarte yaa akkumaan ta'a. Hoteela san dhaquus hoteelli liqqiin irra guutte. Ah, akkuma kiyyaan ta'a. Yaa Rabbi gaati. Yeroo irra isaan dhaqa. Kannaan suma fudhataan sumaa Rabbi irra lafa hin oolchin. Maali kaawoo riskii torbaan kana takkumaa waan arkeetu hin garree maalumaan jaabar maalumaan balleessa dhiira. Duraan gabbawoomaan ol deebi'a. Torbaan kana deema deema dhabe takka ta karaarraa meexee kophaa deddeemtu haarallee hin garre. Mi'a irra kee gabbee riskiin miilla abbaarra jirti yoo abbaan gabbee barbaaddate malee namni asitti waa nama fidus hin jiru gabbeetiin har'a hin beeytaami akkasitti hin gabbaamma. Mana kana taate wal garagale yaa kanaan taa'anii har'a nyaatu malee wal gala garaa kanallee guutee dhufu. Uff hayri cinkuma dura galan dhaqqabnu. Action! Yaa action, yaa action. Yaa Fattaa, yaa Razzaaq, yaa Fattaa, yaa Razzaaq, yaa Rabbi takkallee taatu fiti gaamma. Aboo gabaan tunis hedduu lallaafattee jirti zabana kanaati. Aboo dhukkellee waan qabduti nagumaa dhaqee walitti harkee maal jedhuun tottolcha malee anis. Haa, akkami? Hai, akkam nagaami? Yaa, Fayyaa. fayyaadha. Alhamdulillah. Fayyaa. Numa jirtan? Hai, kopheen tunoo meeqa san? Kophee tana har'aan tanaan fide. Tanan jedhe taan san dheertu san Tam dheertuu tana beektaa? Eh. Ta ol si qabdu san. Eeqa, gabaabduudhaami. Hayyee hayyee. Eh? Mee gatii nama firatti sii kan. Akka nama firaatti, Ee gatii nama firaa. akka alagaatti himtu. Alagaa bar malee itti gurgura alagaa. Bareedduudha. Hayyee Tunoo, tummo eh, takkuma amsa? Takkuma takkuma isin. Taaniin baanaa bukuma taan. Tun bar laa tun gabaabdu. Gabaabduu saniin bana. Dheertuu tana sii hoyo laa tun gabaabdu. Egaa, Tun ol siin kaaftu akka feetu sana. Ol ka'uu baanaanis uumaa rabbiitii duuba kan goonaan. Hayyee. Hayyee hin fudhatu tu. Guyyaa birootiin fudhadhaatii. Ishee Hayyee. tanaan qajeelatti qaaraa sii na qabeef. Achi tanaa haa guyyaa birootiin fudhadhaa. Guyyaa feetee fudhataa sii jedhe. Mee wayii si gaafadha. Telefoona kana mee maamiltoota kee ha dhufu ha telefoona bitachuu fedhu mee yoo garte. Mee itti naa gurguri. Maali telefoona mobaayila akkami? Kummoo Bareedaadha garuu. Bareedaadha lakkii. Ha birootiin bitadha jeeti. Kun qaala kiyyaa miti ha tokkoon jaaladhe. Ah, kabiraa feete jechuudha. Eh. Kana irra guddaa. Eh. Hayyee. Akkasitti. Hoo nama garte itti naa gurgurii siin jaayee. Meeqatti gurguratu? Akkuma itti si baasu. Kan itti dalagame kun hedduu gatiin isaa beektee xiqqoo gabbu'aa waan taateef rakkoon qabu miree gurguruu akkasitti. Rakkoo qabu, ati numa gurguri, waanuma itti baastu laalime, waanuma baastu. Hayyee. Hayee gaayee, nagatti. Hayyee, nagatti. Hayee. Awwa dhiiroo, mucayyoon tun maal gootee kutteessi? Dhaqeetiin gaafadhamee. Dukkaana kanaan gaafadhaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkas. Akkam, nagaan? Nagaa. Fayyum. Maali maali sii kan? Kophee dhiiraa ni qabdaa? Aboo, kophee dhiiraatii buutee hin gartu la. Asiis asiis. Mee kare meeqaa qabda mee? Sandal feetamoo kophee cufaadha feeta? Cufaan hin qaba, tanuma taa barbaade mee banaa. Tabanaatiin sii kanna? Lakkoofsa tokkoon sii kanna, kophee ajaa'ibaa. Kopheen laattu kophee ajaa'ibaati laal. Haffalli ammas wayita deemtu amata 10 ta'e sun miidhe. Tan harillaaf keessa qaba, tan akkamitti godha? Maali harallaan? Biraa fidee. Beeta biraa fiti, mee sun harillaa uffataa uffata. Kophee nama gabaabaa bar warshaan baasuu dhiisee jira. Fiti meet. Mee kunoo tana laal, mee tan bareeddu nama. Sirraa deemtillee. Abootu dhukkeetti diban fakkaattii mi haaree amma mutu. Ati kophee bitachuu hin deemtu. Irraa as kanne, mee wayin harkaasii qabaatti dhaabbadhu waarra. Fiti mee oma beeta irraa qabanna, laakiin kophee taan fadhu fiti. Buliif. Ni fide, ni fide. Boruun fidaa. Mee maal naa qabdi? Mobaayila laal akkana. Mee Mobaayila bareeda. Eenyu si qaba? Sanii mucayyoon takka dhuftee na bira keessa kun. Naa gurgurii. Eh? Maaliif yaadda gaa, akkana jechuun maali? Laa laa laa, bar maal telefoona bituun dhufne beektaa? Mee as kan ni ilaala. Qoy, dura gatii walii gala. Gatii ilaala malee kan walii galan as kan hawaasa ni ilaala. Hayyee, laali gaa. Kanuma isii deema dhugaa. Isiin dhaqqabnee kutaan jedhaa. Meeqa gatii ni gurguri sin jette? Gatiin isaa 6000. Yoo sii ta'e ni bitatta, yoo kan dhiisi. 6000. Namni akkana dhufu jira. 6000. Saa waan akkanaa dhiisa kaati. Ay, yoo 2000 gurguri sin jette 6000. Hanqanan qabaa, hanqana ji ati magaalatti yaa bara 12,000. 4 siifin kan. 4000. Eh. Tokko irra dabalitii fi gimma. Afurii fi cinaa siifin kan. Waaniin si beekuuf. 4,500 siifin kan. Boo, 4 siitaa. Oo, 450 kan niitii fudhadhu. 4 siitaa, saahibii lamatti sin jette, yoona isiin atiituu irra waa barbaade malee. Asitti immoo magaalaan akka. Telefoona ni qabaa baran jechuun jaartii fin keessa jeeti malee. Ammas kan waan akka inni jeeti. 4 siifin kan, 4 siitaa. Baqeessi. Sun 3 kan. Achi gatiin kaa maallaqa bakka takka irraa. Akkuma harkaa baase malee. Hayyee, baqeessi. Nageetti yoo. Manni kunis akkanumatti taa'ee eegaa. Maga lakkoofsa illee taatu keessaa harka biyyeetiin bite bilbila kana. Lakkoofsi illee keessa hin jiru. Hai, paaspoortii qabdii iyyusa. Ayiwa, banamtee. Ali Mahammad. Isaan mata lakkoofsaa dhiisee yoo niin footoo faa ilaalee yoo. Akka tasa qullaa kaateen waan arganne yaa olitti naggiyaati yaa rabbi. Akkasuma footoo qullaa footoo kaatee jira. Way way, arkee. Oh, rabbiin akkuma harkeen nama hay. Rabbiin bakkuma fadheen nama milkeessaa kam. Amma lakkoofsisii, yaa rabbi gaa, yaa rabbi, yaa rabbi, lakkoofsisii keessa jiraachise. Kan qullaa jiru kun kasiitii amma yoo na laal. Bilbila biyya tokko keessa kute hin bu'e. Masmarri nu keessa hin jiru. Maqaa Tana qoyme. Hello. Alo, Eh, salaam alaikum. waalaikum salam. Eenyu? Ah, nagama qabdaami? Nagaan qaba. Eenyu ka? La nama hin beekne beektaati. Jechuun siimii ta'ee tana bilbila dukkaana irra gurgurtee deemte san siimii? Eh, ana. Ee barra niin gammad akkanuma si arkeetiin gammadee si ergee bar waa arkee jennaan. Maal? Bilbila kee naatu harkaa qaba. Ayya. Maashaa deettee. Akkam akkam? Jechuun bar tilifoona kee ati gurgurtee deemteemi. Eh, gurguree. Anichi fuudheetiin bitadhe isarraa. Eh, dhuguu maaliif si godhe hoo? Niin bareedeettee barichi keessatti footoo tee harkeetiin. Eh? Footoo tee harkeetiin. Footoo haqeeni maal achi keessa gootee footoon tiyya? Haayitus kaamaa inni beektaa miti tekinooloojii zabanaa. Tekinooloojii aadaa. Ee. Wayi wayi wayi. Amma mee dubbiin akkanaa cina cina tana dhiisiiti. Amma rabbi haa sodaadhu itti mee numarraa haqe haa. Ani Hey. Oromoo miti. Jechuun ni beektaa mi gaa kiisha keenya nu guuttiiti mana keenyallee ifaa itti ibsi malee akkanumatti irraa dhiisii wayi jirti anaaf yoo fedhe intarneeta irratti hin gallakkisa waa ta'e waa anaan fiduu baatte. Hayyee waanuma feetu talabadhu. Maal jette isaa? Rabbumaa jiyyaa obboleessa kiyya footoo san hundarraa haqi. Waan feete na gaafadhu. Rabbiin maa waya gabuu bulaa jaa mitiitii mee. Amma laal waan isin juu dhageessaa? Maallaquma nu gadhiisi malee suuraa tee irraa haquun nan dhibu. Hayyee gaa bootaas imoonis si erga dhuftee si fudhatta hayyee. Laal namaan si qabsiisa maal jettee ta biraa asitti suuraa telefoona kiyya irratti ergee asitti dhiisee deema laal. Waan feete na godhuu hin dandeessu. Hin godhu kalaas. Atummaan haqee. Anniin haqa laakiin yoo achitti si bira haqa tanallee giseen as dhufeen haqa ta asitti dhiifadhee deemullee nagaan deebinaan irraa hin haqaan dubbii dhuga dhugaa beeka. Haya. Hayyee iddoo tee. Haya. Ammas si erga hayyee. Iddoo na erga hayyee iddoo tee. Hayyee ammas si erga. Utaale keessaa. Reefuun jeeba riskiin miila abbaarra jirtiin jeelaan. Maallaqa xiqqishumaan binnee riskii gurguddoo fidne jechuudha. Kanaafuu riskii yoo ulii firran ciisu ulii gadimaan ba'a torbaan jinni jee firran taa'u. Gaafa jeen hin hafu gabbee barbaadu amma irra milkaa'eetiin jee sanutti duraanuu telefoona qonni bitee riskuma keessa barbaadu malee telefoona ni qaba telefoona ittiin ajama tanaas ni shaxa sanii ni fudhadha. Galatoomi telefoona silaa waan akkanaa tanan gurguran waan riskii qabaatan. Oh, dhiisime. Ni gurgurra tanaan ni shanna. Dhiiroon gamna kaniti waan baatii 2 gaa ergu waan baatii 2 gaa kan nu qabdi. Waan baatii 2 asumaan ciisaa waan baatii 2 naa kan nan hin ciisu hin ciisu. Diimetiin ziyaa dabala dabala barbaada malee maal maal ciisuun faayidaa hin qabdu abbaa keenya. Amma booda dalagaan tiyyaa'u telefoonuma bitee gurguruudha. Dhalaa jalatti deemeetiin akkuma irraa kanatti ilaali. Waan isin dalagudaalee waan san fuudhu jala. Maa tekinooloojiin ni jira yoo irraa heexallee. Wa isii ergee. Hayi sagantuma kanatti kutan kana manni isaaniillee. Fo waa milkaa'ee hedduullee irra kan dhuggartee asumaan gabbeetumaan irraa fuudhee dhufa.